Aya, baarakallahu fiiki. Ayi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani haa dhufu, baga nagayaan nu dhuftanii. Ta'aa, nyaadhaa, dhugaa, waan feetan ajajadhaadhaa, hundumtuu qophaa'eera. Ergaan kana ja'ee salaamtaa xumure. Baga nagayaan nu dhuftan isiniin ja'uure. Baga nagayaan nu dhuftan isiniin ja'uure. Allahu akbar. Keessummoonni keenya warri gamtaa shuuraadhaa gaara qaxxaamuree, warri dhihoo tahees hojii isaa xumuree, kunoo as jiranii naan simattaniire, kunoo as jiranii naan simattaniire. Baarakallaahu lakkumaa jenne misirroonni, wabaaraka alaykumaa, baga itti geessanii xahaa fi burtukaanaan aruuzoonni lamaan, baga nuuf eegaltan jireenya qananii, baga nuuf eegaltan jireenya qananii. Allahu akbar. Arra bultii jaarte xahaa gammadii, burtukaanaa ta'e argatte, burtukaanaa ta'e argatte, rabbiif galchi hamdii, jaalalti halaal waynuma bareeddii, wal hawwaa turtan teessanii halaala, isin lachuu wal yaaddan ganamaaf galgala, nikaadhaan eegaltan imala jaalalaa, ajab amrii rabbii jenne maasha Allah, ajab amrii rabbii jenne maasha Allah. Ajab amrii rabbii jenne maasha Allah. Allahu akbar. Duraan fagoo teessee waa'ee isii yaaddaa, arra kunoo guyyaan gahe, kunoo harkaa qabdaa. Arra kunoo guyyaan gahe, kunoo harkaa qabdaa, jireenyi keessanis tole tole hedduudha bareeda. Baarakallaahu lakkumaa isiniin jechuun barbaadaa. Halaalaa walii dheebochuun arra booda hafee, impaayerri singilummaa arra booda kufee. Impaayerri singilummaa arra booda kufee, bar inni nuusumaa jechaa shamarran meeqa bilooke. Bar inni nuusumaa jechaa shamarran meeqa bilooke. Ammas itti fufuu qaba. Allahu akbar. Akkana jetti xahaa: "Burtukaanaa tiyya, amaanaa naaf jabeessi. Burtukaanaa tiyya, amaanaa atilleen haasawa namaaf jettee xiqqoo bultii tee hin raasinii. Maali rahaan akkanaa? Way maashaa Allah, nama hinaafsiftan hedduu takka wallahi. Singiloonni gubachuun amma gaa kunooyi, singiloonni gubachuun amma gaa kunooyi. Yaa warra singilii, hin taa'inaaf fuudhaadhaa, jireenyi gammachuu akkas malee hin jiru, jireenyi gammachuu akkas malee hin jiru." Hoggaan akkana ja'e if hin shakkinaadha, if keessa deebitee if beeyta, abbaanuu abbaan singiliidha. Maaltu nurra kaaye tana mucaa naan hin je'inaa malee, yaa Doktor Fandishee, atuu lakkaa singiliidha. Allahu akbar. Allahu akbar. Ah, arra guyyaan kuni bar guyyaa aruuzaa, obboleeyyan keenya qaqashtii akka muuzaa irratti nuuf turaa, xurree haqaaf lamaa wal jaalatan haa dheeraatan umrii, lamaa wal jaalatan haa dheeraatan umrii. Allahu akbar. Gama keessan goreen faaruu hin kuulaa, lamaa waliif qindii utubaan jaalalaa jiru waliin waaraa, akkuma argeessaa ilmaanii soraadhaa barakka kanniisaa, ilmaanii soraadhaa barakka kanniisaa. Allahu akbar. Baga itti geessan gammachuu teessanii, mabruk jenne kunoo nu hawaasni keessanii. Dhahaa fi burtukaanaan arra wal fuudhanii, kokkolfaa gammadaa, guyyaan kun keessanii, karaa halaaliin bar, karaan halaaliin bar walit dhuftanii, milkii argadhaa kan biyya lamaanii, milkii argadhaa kan biyya lamaanii. Walaloo jedhamure. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Yaa masha Allah Rahman. Ustaaziyye. Nurra deemte gaa urjii. Walaloon tun akkam osoo ganna seenaa jirtu dhumatte na harka. Yaa subhaanallah. Ayya, maasha Allah. Adaa nama dhiyeesse torboon nama dhiyeesse maqaan idaanu. Urjii. Wal bukke xiqqaatu godhee kaaseedhe. ስም እጅግ አዛኝና አረሂም በሆነው ክቡራን ተማሪዎቻችን፣ የተከበራችሁ ኡስታዛችንና በተለይ ዛሬ የምናከብራቸው ሙስተቂማ እና ዘይነባ እንዲሁም መኪያ ሀጂ፣ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። ዛሬ ሁላችንም በትልቅ ደስታ እዚህ የተሰበሰብነው ቅዱስ ቁርአን በጨረሳችሁ የመዘገባችሁትን ትልቅ ስኬት ለማክበር ነው። ይህ ለእናንተ እንዲሁም ለዚህ መርከዝ ተማሪዎቻችን እና ለማህበረሰባችን ኩራት የሆነ ቀን ነው። ውድ ሙስተቂማ እና ዘይነባ እንዲሁም መኪያ ሀጂ፣ ከልብ እንኳን ሳላችሁ። አላህ የሰራችሁትን ጥረት ይቀበል። ቁርአን የልባችሁ ብርሃን፣ የህይወታችሁ መሪ እና በዱንያም በአኺራ የስኬታችሁ ምክንያት ያድርገው። በዚህ አጋጣሚ እንዲሁም ኡስታዛችን እናመሰግናለን። እንዲሁም የዚህ መርከዝ አሚሮቻችን በእስልምና እውቀት እንዲያድጉ ላደረጋችሁት ትጋት አላህ ከፍተኛ ምንዳ ይስጣችሁ። እንዲሁም የተከበራችሁ ኡስታዛችን በትዕግስት፣ በትጋት እና በቅንነት ያስተማራችሁት ትምህርት ፍሬ አፍርተዋል። አላህ በሰፊው በቸርነቱ ይክፈላችሁ። በመጨረሻ ይህ የቁርአን መጨረስ የመጨረሻ አይደለም፣ የአዲስ ጉዞ መጀመሪያ ነው። ቁርአንን ሁል ጊዜ አንብቡት፣ አስተንትኑት፣ በተግባርም ኑሩበት። አላህ ሁላችንም በቁርአን ሰዎች መካከል ያድርገን፣ የዱንያና የአኺራ ስኬትንም ይለግሰን። Congratulations, Makush Mustaqima and Zainaba Abdullah, on completing this holy Quran. May Allah accept your effort, increase you in knowledge, wisdom and faith, and make the Quran light in your hearts and guide throughout your lives. May He continue to bless you with success in this life and the hereafter. Makkush Mustaqimaa fi Zainabaa Abdallaa, Qur'aana kabajamaa xumuruun keessan milkaa'ina guddaadha. Rabbiin hojii gaarii kana isin irraa haa qeebalu. Qur'aanni ifaa qalbii keessanii, qajeelfama jireenya keessanii fi shafa'aa keessan akiraatti haa ta'u. Rabbiin beekumsa isinii haa dabalu, imaana keessan haa jabeessu, hojii gaarii irratti isin haa tiksu. Akkasuma ustaaza keenyaa fi amiirran markaza kana keessaa hundi keessaniyyuu nuuf galatoomaa. Milkaa'ina kana keessatti qooda kan qabdan Rabbiin mindaa gaarii isinii haa kennu. Baga gammaddan, baga gammanneen dhaamsa.